Nagaan nagaarra caaluu nagaan waaqayyoo waaqa isa jiraataa inni dhumaa fi darba daangaa hin qabne dachaa isiniif haa ta'u. Holoota koo jaalatamoo fi kabajamoo guutummaa maatii YouTube Siifan Magarsaa jalatti kan argamtanii akkasuma immoo sheer ta'ee viidiyoon kun akka dingataa kan isin qaqqabuu fi nagaan waaqayyoo waaqa isa jiraataa dachaa dirriba ta'ee hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii an obboleettiin keessan nagaa guutuu irraa afaan qaba. Isa madda nagaa kootii fi madda nagaa keessanii ta'ee Kiristoos Yesuus maqaansaa kan eebbifame haa ta'u. Nagaa gaafa jennu nagaan salphaa miti. Nagaa jechuun boqonnaa jechuudha. Inni nagaa qabu hojjechaa jira, hojjechiisaa jira, jiraataa jira. Hormaaf eebba ta'aa jira jechuudha. Nagaan keessan xiqqootti hin lakkaa'inaa. Itti gammadaan isiniin jedha. Akkasuma maatii yuutuubii kootii taatanii kan jirtanii yaada keessan koomentii jalatti naa barreessuu hin dagatinaa. Akkasuma immoo namoonni haaraan isin bira qaqqabu yuutuubii koo laayik, sabiskiraayib yaada qabdan koomentii jala naa kaa'uu hin dagatinaa. Galatoomaan isiniin jedha. Karaa yuutuubii kootii walaloo faarfannaa gaaffiif deebii obboloota irraa barachuu dandeessanii. Akkasuma immoo dubbii sagalee waaqayyooti karaa sana kan darbu eebbifamaan isiniin jedha. Har'a kaniin qabadhee dhufee walaloo haadhati jechuudha. Haati gatiin ishii baay'ee guddaadha. Nama waa'ee haadhaa beekuu fi akkuma waliigalaatti shamarran gatiin ishii baay'ee guddaadha. Maaliif nu shamarran kennaa nu keessa jiru laaluu caalaa isa haala jiru laalla malee paaworiin nu keessa jiru kennaan nu keessa jiru isa waa jijjiiruu danda'udha. Dhala namaa hojjetaa mangistiitii kaasee hamma hojjetaa dhuunfaa hanga sarraatanyaa xixiqqaatee haga gurguddaatti kan gara addunyaa kanaatti fiduu danda'e waaqayyootu kenna. Kan kennu dhala kan kennu waaqayyoodha. Kan immoo karaa dachee kanaatti fiduu danda'u carraan ittiin dhufuu danda'u dhalli namaa karaa haadhati jechuudha. Namoonni tokko tokko shamarranii fi ilaalcha gadi bu'aa qabu. Hir'ina keenya ilaalu malee isa karaa keenya immoo hojjetame hin laalan. Isa karaa harmootii keenya hojjetame immoo hin laalan jechuudha. Gatiin haadhaa guddaadha waan ta'eef warri haadha taatanis walaloon kun kan keessanidha. Warri haadha keessan jaalattanis immoo walaloo kana sheer godhaatii haadha keessan dhaggeeffachiisaa. Batalaa dhaloonni akka koo biyya ormaa jirtanii haadha keessan arguudhaafii fi haadha keessan dheebottanii haadha keessan yaaddanii jirtanii walaloon kun isiniifidha. Obboloota keessaniinis kan harmee isaanii yaadanii dheebuu qabanii kan immoo karaan irraa isin fageesses sheer godhaatii obboloota kootiif qaqqabsiisaa. Isiniin jedha. Sheer ta'ennaa isin bira ga'eemu obboloota koosinii laayik, sabiskiraayib yaada keessan koomentii jalatti naa kaa'aa. Anis immoo itti fufee walaloo garaagaraa walaloo hafuuraa jira, walaloo haadhaa, walaloo abbaa, walaloo biyyaa akkasuma itti fufee isiniif dhiyeessuu hin danda'a. Kanaan booddedha waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaan isiniin jedha. Karaa walaloo koottaan isin dabarsa. Harmee koo harmee deessee koo cinaa qaama kiyyaa wabii gaafa maraa hiiktuu jiruu kiyyaa jiruun carraa taatee fagaadhu sanisirraa obsaan na eegii harmee koo siin dhufaa barriseetii. Obsaan na eegii harmee koo siin dhufaa barriseetii. Siifan dhufaa gaaf tokko akka simbirroo barrisee nan qubadhaa si biraa marartuu deessee gammadii naaf kolfii. Harmee waan hundumaa gatiin kee lakkaa'ee hin xumuru gonkumaa. Harmee waan hundumaa gatii kee lakkaa'ee hin xumuru gonkumaa. Gatii kee lakkaa'ee hin xumuru gonkumaa. Harmee koo harmee deessee koo cinaa qaama kiyyaa wabii gaafa maraa hiiktuu jiruu kiyyaa jiruun carraa taatee fagaadhu sanisirraa obsaan na eegii harmee siin dhufaa. Obsaan na eegii harmee siin dhufaa
barriseetii harmee siin dhufaa barriseetii. Kennaan kan guutamtee kan qabdu waan hundumaa ani kee ta'uu kootti baay'ee gammadeeraa. Naaf jiraadhu harmee harmee haadha maraa. Yaaddoo si marsee gaaf tokko in dabarsinaa. Yaaddoo si marsee gaaf tokko in dabarsinaa. Yaaddoo si marsee gaaf tokko in dabarsinaa. Harmee koo harmee deessee koo cinaa qaama kiyyaa wabii gaafa maraa hiiktuu jiruu kiyyaa jiruun carraa taatee fagaadhu sani sirraa obsaan na eegii harmee koo siin dhufaa. Obsaan na eegii harmee koo siin dhufaa barriseetii. Obsaan na eegii harmee koo siin dhufaa barriseetii. Si yaadira harmee koo haadha koo deessee koo osoon si ilaalee hin quufum rakkoon sirraa na fageesse. Akkan dhufee si ilaaluuf fageenyi narraa si daangesse. Akkan dhufee si ilaaluuf fageenyi sirraa na daangesse. Si yaadira harmee koo yaa garaa dhoksaa ergan deemee si biraa ijji koo mimmaan cobsaa. Ergan deemee si biraa ijji koo mimmaan cobsaa. Ergan deemee si biraa ijji koo mimmaan cobsaa. Harmee koo harmee deessee koo cinaa qaama kiyyaa wabii gaafa maraa hiiktuu jiruu kiyyaa jiruun carraa taatee fagaadhu sani sirraa obsaan na eegii harmee si yaaderaa. Obsaan na eegii harmee siin dhufaa barriseetii. Obsaan na eegii harmee siin dhufaa barriseetii. Eeyyee si yaaderaa harmee ishee waan hundaaf maraa yaada keetiin imaleen gola kee irraa marmaaraa. Olmaan kee na duraa jiru jaalalli kee humna kooti. Jaalalli kee humna kooti. Naaf kadhadhu uumaa hunda gararraa bubbulus sirraa nafu abdiin kutatinii narraa hin dhagayinii diina isa ololuu guyyaa waaqni jedhee wal arguun in ooluu. Guyyaa waaqni jedhee wal arguun in ooluu. Naaf kadhadhu uumaa hunda gararraa bubbulus sirraa nafu abdiin kutatin narraa hin dhagayin diina isa ololuu guyyaa waaqni jedhee wal arguun in ooluu. Guyyaa waaqni jedhee wal arguun in ooluu. Waan na dhaggeeffattaniif hundumti keessanuu galatoomaa. Waan na dhaggeeffattaniif hundumti keessanuu galatoomaa. Shaloom. Sheer godhaatii obboloota haadha qaban hunduma biraan gahaa. Waaqayyo sinaa eebbisu. Eebbifamaa.